faranjii nama akka kiyyaa tokko ni gartee karaa kana dabre. Hai hariifa fuula magariisa faranjii kan dubbisanii beeka. Hai nama afaan Oromoo beekusa yaa obboleessa kiyya hidhaanii na dabree jira mee yeroo na laale yaa. Aboo manaa jirta farda afaan balla fanda. Kuturii kophee teetii ol qabii ilaalladhu manaa madagdeemu. Aboo butaantii na jalaa fuudhaniitiin karaa kana dhaabbadhee gujjira. Butaantii namaan narreera hin jireen na fittee natti miyya kaayaboo. Aboo maan akka fakka silaasi taateewu haatee barbaadda. Wayi garuma jabaattee obboleessa kiyya. Dhiiga waa xiqqoon qaba akka sanuu tuuttee na fittee bariyaawoo natti miqame. Deem butaantii sirree hirtu tana baasi bishaan danfaa keessa kaayi itti geela gaggalchi akka ashiitatti haadha dha'u irraa jettu. Keessin lamata si nyaanne qaama kee kanaas deemi dhamala ibiddaarra oofi. Aboo fante Jibriil fanarraa karabiyyaan wal jala boonii yaasinachaani. Abdulee tokko du'aa godhe du'aa isanii yaani bar ay deemka wajji aanaatis deem wajji aana deddeemaa buli warra udaa nyaatu buli lafee afaan lafee bakka lafee jirtuu fi bakka du'aa hin jirtu bakka waaqalan malee deemuun beeytuumi qotorruu kuturuma isaati uumaa teetanaas rabbumaa si uume yaa jaarsa qotorruu. Aboo dila kana maaliif na arrabsita? Dili gabdaayin si arrabse. Diliin ta'e isaafamteen dhuftu amma mataa kana dhee dillika kanaan dhahee cabsi godha. Mangaagaa farda afaan qottoo.